Akkam jirtu nagaa keessanii har'a viidiyoo kana Antooniin kan jedhu waliin ilaalla. Antooniin gaaffii faallaa jecha nuu kenname tokko kan barbaadnudha jechuudha. Jechi tokko nuu kennama. Erga jechi sun nuu kenname faallaa jecha sanaa kan ittiin barbaadnudha jechuudha. Jechoonni kun baay'een isaanii haaraamtu ta'uu danda'u. Kanaafuu jechoota kana akkamitti argachuu dandeenya kan jedhudha. Jechoota kana argachuudhaaf paaseejii kitaabaa dubbisuun dirqamadha. Paaseejii kitaabaa yeroo isin jedhu afaan Ingiliffaa paaseejiin jira miti namoonni baay'een maal godhu isinitti fakkaate ekstiriimii dubbisu riferensiiwwan garaa garaa dubbisu jechuudha. Riferensii dubbisuun giraamarii hubachuudhaaf isin gargaaruu danda'a. Akkaataa paaseejiis akkaataa isaa hubachuudhaaf isin gargaaruu danda'a. Kallattiidhaan jechoonni dhufuu danda'an garuu kitaaba teekistii buukii sanarra yookaan immoo kitaaba isaa mootummaan barreessee ergu sanarra jira jechuudha. Jechoonni kun dhaxxanii yoo ilaaltan amma kitaabilee kanarraa argachuu dandeessu jechuudha. Bifa eksersaayitiitiin bifa garaa garaatiin jechuun kun maal godhamanii kaa'amu akka gaaffiitti akkasitiin jiru jechuudha. Kitaabicha yeroo ilaaltanu sirriitti kan isin barsiisu hin fakkaatu waan ta'eef namoonni akka waan waa baasutti ilaalan garuu jechoonni achi keessaa gurraacheffamanii maal jedhan sun gatii guddaa qabu jechuudha. Kanaafuu yoo xiqqaate paaseejii achirra jiru sana fakkeenyaaf waan akka seenaa fa'i waan ta'eedhaaf hubannoo tokkoof hin gargaara akka jeenaan hojiitu waan ta'eef dubbistanii hubachuun gaariidha. Kanaafuu asitti jechi jalqabaa akkas jedha daawuntiin. Daawuntiin jechuun wanta tokko maal gochuudha? Diskaareej gochuu yookiin immoo hamilee buusuu jechuudha. Daawunti gaafa jennu nama tokko hamilee akka inni isa bu'u gochuu akka inni jira miti akka inni jajjabaate waan tokko hojjenne gochuuni daawuntiin jennee waamna. Okay? Asitti amma Antooniimidha waan ta'eef faallaa kanaa kan ta'u barbaadna jechuudha. Asitti discouraging jechuun akkuma nama isin jedhe kana hojii wal fakkaata daawuntiin jechuun hamilee isa buusuu akka inni hin jajjabaanne gochuu jajjabeessuu dhiisuu jechuudha. Intimidating jechuun illee akkasumadha jechuudha. Akka namni tokko jabaatee waan hojjenne gochuudha. Frightening immoo gara sodaachisuutti siqa jechuudha. Kanaafuu kun isaa maal ta'uu danda'u jechuudha siinooniimii miti jechuudha. Kuni Antooniimii tun taane siinooniimii ta'e yookaan faallaa tun taane wal fakkaataadha jechuudha. Asitti garuu entertaining jechuun gara gammachiisuu bashannansiisuutti siqa jechuudha. Kanaaf inni kun maal jechuudha deebii ta'uu danda'a. Why it is what antonym is what opposite. Opposite waan ta'eedhaaf the answer is D ta'a jechuudha. Daunting means intimidating jechuu danda'a or discouraging it is what opposite is opposite is entertaining jechuudha. Nama ta'u gammachiisuun pleasant or enjoyable akka ta'u gochuun faallaan isaa maal gochuu jechuudha. Daunting gochuudha yookaan immoo discouraging gochuu yookaan immoo intimidate gochuudha jechuudha. Dubbii keenya irratti qormaata kana irratti gaaffiin dhufu qormaata bara kana irratti jechuudha. Amma fakkeenyaaf jechi intimidate jedhu kun asirratti filannoo ta'ee dhufeera. Inni asitti filannoo ta'ee dhufe kun maybe qormaata taanutti immoo akkam ta'e dhufuu danda'a. Irra keessa iddoo gaaffii daawuntingii sana ta'e dhufuu danda'a jechuudha. Kanaafuu jechoota qormaata illee gaafa dubbisnu jechoonni absitiiwudii baay'een isaanii deddeebi'aan kan dhufanudha. Jechuun even kutaa kudha lammaffaa irratti dhufan kuni deddeebi'aan kan dhufanudha jechuudha. Jechoonni sadarkaanatti hubatamuu qaban kana jedhamee deddeebi'aan kan dhufanudha. Deddeebi'anii qormaata dubbisanii jennaan itti baraa deemtu. Deddeebitanii qormaata hojjetanii jennaan akkasittiin viidiyoo hojjetanii itti baraa deemtu waan tokko rakkoo hin qabu tolee. The second one is immaculate. Immaculate jechuun very clear akka jechuudha. Baay'ee qulqulluu kan ta'e jechuudha. Okay? Qulqulluu kan ta'e jechuudha. Fiildii jechuun immoo dartii akka jechuudha kan namatti hin tolle jechuudha. Lucid jechuun qulqullumatti dhufa jechuudha nisi. And spotless jechuunis guutummaatti qulqulluu kan ta'e jechuudha. TD jechuunis kan qulqulluu ta'ee fi TD gaafa jennu amma fakkeenyaaf mana keessatti qulqullina qofa osoo hin taane wantoonni qindaa'anii gaafa ta'an jechuudha. Fakkeenyaaf mana keessan keessa yoo tiraasiiwwan garaa garaa kun sirriitti kaa'amee kan jiru yoo ta'e soofaan sirreeffamee kan jiru yoo ta'e carqiiwwan achirra jiranuu sirreeffamanii kan jiran yoo ta'e TD dha jennaanii bifa orgaanaayiz ta'e yeroo inni taa'u jechuudha kun. Kanaafuu kun maalii wajjin wal fakkaata jechuudha? Immaculate wajjin wal fakkaata jechuudha. Sirrii ta'uu isaati. Faallamaan fiilzii kan jennu sirriin mitiidha. Wanti suni is dirty akkuma isin jedhe the answer is A ta'a jechuudha. The other one is revenge. Revenge jechuun wanta tokko destroy gochuu, wanta tokko balleessuu jechuudha. Okay? Wanta tokko gaafa balleessu revenge goone jedhama. Devastate gaafa inni sun sana balleessuun sana miidhuu, ruin gaafa inni akkasuma damage gaafa inni sun sana miidhuu kan balleessu. Renovate gaafa inni godhu irra deebinee akka restore gochuuti jechuudha inni kun. Okay? Restore akka jechuudha. Wanta sana irra deebiin akka hin argamu gochuu. Okay? Balleessuu caalaa fooyyessuu jechuudha. Kanaafuu faallaa kan ta'u revenge dhammaa jechuudha diidhaa jechuudha. Amma immoo kan laallu synonyms kan laallu waliin synonymiidha jechuudha.
amma kan laallee turre maalidha antooniyeemii. Okay, antooniyeem jechuun maalidha inni irra faallaa kan walii ta'e jechuun jechuudha. Opposiitii isaa kan ta'e barbaadudha jechuudha inni kun opposiit kan ta'e jechuudha. Inni amma immoo sinoniimiidha jechuudha. Sinoniimii immoo kan similar meaning qabu yookaan hiika sirrii ta'e kan qabu yeroo itti barbaadnudha jechuudha. Asti condon means jedhanumayyuu hiikaa isaati waan ta'eedhaaf sinoniim gaafa hiikaa wanta sanaa yookaan immoo jechootaan kan wal fakkaatu ijaateef jechuudha. Kanaafuu asti condon jechuun maal jechuudha? Condon kan jennu waan tokko forgive gochuudha yookiin immoo dhiifama yeroo goonudha jechuudha. Miidhamni tokko irratti dhiifama gaafa deebisnee goone jennu condon goone jedhama. Kanaafuu asti forgiving wal fakkaataadha jechuudha. Complicate jechuun complicate jechuun wal xaxaa kan ta'e kan namaaf hin galle jechuudha. Confuse jechuun immoo kan bitaa nama galu jechuudha. Wanti isaa kan namaaf hin galle kan hin hubatamne ununderstandable jechuudha yookaan ununderstandable jechuudha. Kan hin hubatamne jechuudha. Understandable kun taane ununderstandable kan hin hubatamne jechuudha. Discourage jechuun immoo akkuma sadasiniin jedhee mogolee buusuu, hamilee isaa buusuu akka inni jabaatiin hojjenne gochuun discourage jechuudha. Encourage yoo ta'e astiin kun immoo faallaa isaati jechuudha. Encourage yoo ta'e immoo akka inni jabaatu gochuu, akka inni jabaatu jechuu, hamilee isaa jabeessuu, hamileessuu jechuudha. Okay, kanaaf yoo sitti kondoon gochuun dhiifama gochuuf yoo ta'e akka inni jabaatu gochuu yoo ta'e dhiifama gochuun gama tokkoon gammachiisuudha mitilee. Kanaafuu discourage immoo faallaa isaa ta'a malee hiikaa isaan ta'u. Confuse gochuun akka inni confuse ta'u akka inni bitaatti galu jechuudha. Dhiifama akka inni bitaatti galu gochuudha jechuudha inni kuni. Kanaafuu complicate jechuun immoo akka inni hin galleef jechuudha walumaa galatti kunillee. Kanaafuu those are what oppositeidha yookaan immoo wanta faallaa ta'edha jechuudha. Kuni forgive ta'a jechuudha. Inni kan biraan adhere jechuudha. Adhere jechuu kana akkamittiin qabachuu dandeessu isinitti fakkaata. Amma fakkeenyaaf bishaantu jiraate fudhadha. Barattoota naachuraalii yoo taatan amma koziifaa kun naachuraaliidhaaf kennama waan ta'eef asitti amma kuni fiiziksiidha jennee fiiziksii keessatti jechuudha. Bishaan gaafa akkasittiin kanatti qabachaa deemu amma fakkeenyaaf bishaan gaafa akkasittiin qaruuraa yookaan kubbaayyaa wayii keessatti taa'u asitti akkasittiin qabata. Asitti qabachuun isaa kun adhere ta'e jedhama. Itti maxxanii stick godhe jechuudha kun. Okay? Kanaafuu itti maxxanii gaafa akkasittiin bishaan akkasitti amma fakkeenyaaf as keessa qodaa wayii fidanii kana keessanii kaatanii keessaa yoo fuutan maal ta'a bishaan irraa coccooba jechuudha. Bishaan irraa coccoobuun kun isatti qabatee jira stick ta'ee jira itti qabachuudha jechuudha. Kanaafuu adhere ta'e jennee waamna gaafa akkasii. Kanaafuu adhere jechuun waan tokko itti maxxanu, waan tokko itti qabachuu, waan tokko hordofuu tolee kara kanatti deemuu danda'a jechuudha. Kan akkasii hubattan malee kanaafiyyuu kun akka stick itti gochuutti jechuudha. Stick gochuu ruulii kaame tokko follow gochuu, seera kaame tokko hordofuu jechuudha. Tole jechuu of keessaa kan qabudha jechuudha. Decline jechuun kuffisuu hin ta'u jechuudha. Decline gaafa jennu wanti suni lakkina barbaachisu maal jedhee diduu danda'a jechuudha. Kanaafuu declineidhaan waliin laallatu jechuudha. This is what oppositeidha jechuudha kun. Kanaafuu kun oppositeidha faallaadha malee maal miti ol fakkaataa miti jechuudha. Drop ta'e jechuun immoo maal gochuudha gadi buusuudha. Okay, drop jechuun amma fakkeenyaaf meeshaa wayii kana keessa keenya ol fuuna yoo ta'e meeshaa kana irratti maaltu bishaanitti qabata. Bishaan kun maal ta'e drop ta'e jechuudha. Kun immoo stick ta'e itti qabate malee maal hin taane drop ta'e usaa agarsiisaa jiru. Kanaafuu kunis faallaadha jechuudha. Abandon jechuun immoo kan faallaa isaa kan agarsiisudha jechuudha. Kanaafuu obey gochuun immoo tole kan jedhee kan wajjin deemee kan ajajame jechuudha. Kanaafuu the answer is maal ta'a jechuudha diitaa jechuudha. Obey jechuu kan agarsiisu ijaateefi the answer is diitaa jechuudha. Inni kan biraan feasible kan jennu wanta practical ta'e wanta qabatamaa ta'e jechuudha. Practical jechuun wanti sun qabatamaa wanta ta'e jechuudha. Okay? Wanta sadarkaa yaadaatti dubbannu akkas ta'a jennu sun taane kallattiidhaan wanta dhugaa wanta argamuu danda'u yoo ta'e feasible jennee waamna jechuudha. Kanaafuu feasibiliidhaaf sinoniimiin isaa maalidha? Sinoniimiin kana unrealistic jechuun jechoota gaafa isinii kennamanu jira miti gadi qoqqooduun jira jechoota jechuudha. Amma fakkeenyaaf asitti tooftaawwan kanaan jechoota argachuu dandeessu jechuudha. Amma kun jecha baay'ee salphaadha. Yeroo baay'ee dubbatamaa oola waan ta'eedhaaf inni kun rakkoo hin qabu. Haa ta'u malee tooftaa kana isinitti agarsiisuudhaaf unrealistic jedha jechi kun jechuudha. Unrealistic jechi jedhu kana maal gochuu dandeenya? Akkas gochuu dandeenya jechuudha. Asii kun hundee jechaa nu qabnudha. Realistikiidha jechuudha.
Kan biraan immoo asiin maaltu jira jechuudha? Aniitu jira jechuudha. Aniin asitti jiru kun noot jechuu agarsiifti. Okay? Kanaafiyyuu not realistic jechuudha karaa biraadhaan. Kanaafuu feasible jechuun practical yookaan qabatamaa wanta ta'e waan jennee fi maal miti jechuudha? It is realistic dha malee unrealistic miti jechuudha. Otoo kana qofa ta'e illee deebii ta'uu danda'a. Amma garuu anii waan jirtu yookaan not kan jettu waan jirtu negation waan jirtu deebii ta'uu hin danda'u jechuudha. Okay? Inni kan biraan impractical. Laalaa asittis impractical. Impractical. Practical jechuun maal jenneerra qabatamaa wanta ta'edha jechuudha. Inni asitti dabalamaa jirtu kun negation dha yookaan immoo not jechuu agarsiifti jechuudha. Kanaafiyyuu impractical gaafa jennu wanta qabatamaa hin taane jechuudha. Achievable. Achievable jechuun argamuu kan danda'u jechuudha. Milkaa'uu kan danda'u jechuudha. Okay? Kanaafiyyuu achievable dha jechuudha. Feasible. The answer is achievable. Ambitious jechuun kan waliif kan mul'ataa hin taane yookaan immoo kan namaan galle akka jechuudha. Kanaafuu deebiin isaa maal ta'a? Achievable dha jechuudha. Isaa wajjin wal fakkaataa ta'e isa kana ta'a jechuudha. Viidiyoo biraatiin amma walitti deebinutti nagaan naaf tura. Please viidiyoo kana hiriyoota keessaniif qooda. Amma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaatti.